Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko ni amanna. Amiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, hordoftoonni chaayinaalii Dhangaa Lubbuu hundumti keessan lafaa fi bakka jirtanitti nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u nagaa kooti. Guyyaa har'aa viidiyoo kana keessatti kan waliin ilaallu sagada gaabbii jechuun maal jechuudha? Sagada gaabbiis yeroo sagannu maal jechaa sagannaa? Sagada gaabbii akkamitti sagannaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Manni kiristaanaa keenyaa ijoollee ishee kara jireenya bara baraatti akka dhufaniif cubbuurraa, hidhaa daabiloosirraa, humna hafuura hamaa hundumarraa bilisa bahanii uumaa isaanii wajjin akka isaan bara baraaf jiraataniif manni kiristaanaa keenya gosoota sagadaa hedduu barsiisti. Saganni waaqummaa jira, saganni kennaa jira, saganni kabajaa jira, saganni gaabbii ni jira jechuudha. Guyyaa har'aa mata duree kana keessatti kan waliin ilaallu waa'ee sagada gaabbiiti jechuudha. Sababi isaa namni addunyaa kanarra gaafa jiraatu karaa adda addaatiin beekee ija jabummaadhaan, osoo hin beekiin wallaallummaadhaan, yaadan, ilaalchan, gurraan dhagahuudhaan, ijaan ilaaluudhaan, qalbitti yaaduudhaan cubbuu hojjetaa jechuudha. Jireenya keenya keessatti cubbuu hojjennu kana dhiifama argachuudhaaf Waaqayyo wajjin walitti araaramuudhaaf dirqama gaabbii galuun barbaachisaadha. Wangeelaa Luqaas boqonnaa 13 gaafa ilaallu hundi keessanuu yaada garaa keessanii hin geeddarattan taanan ni duutu jedha. Gaabbiin du'a jalaa kan nama oolchitu, gaabbii jechuun yaada garaa keenyaa geeddarachuu jechuudha. Beeknes osoo hin beekin cubbuu hojjennirraa, yakka raawwannirraa, wanta Waaqayyoon hin jaallanne kan raawwanne hunduma irraatii gaabbinee yakka raawwachuu keenya beeknee dhiifama kan ittiin Waaqayyoon gaafannu, gara Waaqayyotti kan ittiin siqnu, Waaqayyotti kan ittiin araaramu, Waaqayyoon kan ittiin garaa laaffifannu gaabbiidhaanii jechuudha. Gaabbiin immoo gaafa kennamu sagadatu kennamaa jechuudha. Saganni kun 41 ta'uu danda'a, 64 ta'uu danda'a, 120 ta'uu danda'a, isaa olis ta'uu danda'a jechuudha. Akkaataa abbaan gaabbii keenya cubbuu nuti itti himanne ilaalanii keeyyataa gaabbitiin madaalanii nu kennaniin lakkoofsi isaa garaagarummaa qabaachuu danda'a. Nutis egaa gaabbii gaafa gallu wanta balleessine Waaqayyoon gaddisiisne sana abbaa gaabbii keenyatti deemnee himannee abbaa gaabbii keenya irraatii sagada kana fudhanneetu sagannaa jechuudha. Egaa yeroo baay'ee gaabbiin gaafa kennamu sagadatu nutti himama malee kadhannaa akkanatti kadhadhu hammana kadhadhu nuun jedhamu. Sababi isaa saganni gaafa kennamu kadhannaan sagadarraa akka addaan hin baane yaada qalbii namaa keessatti beekamaadha yaada jedhamu irratti hundaa'uudhaan abbaan gaabbii sagada ammana sagadi nuun jedha. Ammana sagadi nuunaa jedhan malee akkanatti sagadaa, akkana jechaa sagadaa jedhanii abboonni gaabbii keenya nu barsiisan. Sababi isaas saganni gaabbii yeroo hunda dhiifama irratti kan hundaa'e waan ta'eefi Waaqayyoon dhiifama kan gaafannuun waan ta'eef namni hunduu ni beeka yaada jedhu irratti hundaa'uudhaan gaabbii kana gaafa laatan ammana sagadi nuun jedhanii qannoonaa nuuf kennu jechuudha. Ammam Waaqayyotti dhiyaachuudhaaf gaarummaa kan agarsiisu hojii gaarii kan hojjennu yoo taane illee gaabbii hin galle taanan duwwaadha jechuudha. Sababi isaa hojiin nuti hojjennu, tajaajilli nuti tajaajilu, gaarummaan nuti hojjennu fuula Waaqayyootti ifa kan inni ta'uu danda'uu fi fuula Waaqayyootti kan inni nu mul'achuu danda'u, gatii firee kan inni nu godhachuu danda'u yoo gaabbii galledha. Ani Waaqayyoon gooftaan keessan qulqulluu akkuman ta'e isinis jireenya keessan hundumaatiin qulqulloota ta'a jedhee seera Lewwotaa boqonnaa 19 lakkoofsa 2 irratti akka dubbate nuti jalqaba irratti hojii gaarummaa hojjechuudhaaf, asraatii baasuudhaaf,
kennaa yookiin kurnoo kennuudhaaf, mana kiristaanaa ijaaruudhaaf, akkasuma hiyyeessa gargaaruu keenyaan dursa yoo gaabbii galle hojiileen hafuuraa nuti hojjennu sun galma firee kan inni nu godhachuu danda'u yoo sanadha jechuudha. Sanan taane taanan cubbuu hojjechaa, balleessaa raawwachaa, badii keenya irraati hin qulqulloofne taanan badiin keenya fuula Waaqayyootii hin haqamne, badiin keenya immoo fuula Waaqayyootii haqamuu kan inni ittiin danda'u gaabbiidhaan. Uffanni keenya gaafa xuraa'e akkuma uffata keenya saamunaadhaan miiccinee bishaan miiccinee qulqulleessinu yoo bishaaniin dhiquu baanne yoo miiccuu baanne qulqullaa'uu akka hin dandeenye nutis gaabbii hin galle taanaan qulqullaa'uu hin dandeenyu waan ta'eef hojiin inni jalqabaa kiristaanaa gaabbii galuudha jechuudha. Kanaafuu gaabbii gaafa gallu immoo akkamitti gaabbii galla kan jedhuu fi jalqaba gara abbaa gaabbii keenyatti deemnee cubbuu raawwanne, balleessaa raawwanne, waan yakkine takka takkaan otoo hin dhoksin abbaa gaabbii keenyatti himannaa jechuudha. Abbaan gaabbii keenyas yakkaa fi badii keenya madaalanii keeyyatanis sa'aa irratti hundaa'uudhaan gaabbii nuuf laatanii jechuudha. Gaabbii nuuf laatame sana immoo raawwachuun dirqama keenya. Yoo nuuf danda'ame isaa ol raawwachuu qabna. Isaa ol sagaduu qabna. Isaa ol kadhachuu qabna malee sana hir'isuun nurra hin jiraatu. Sana hir'isna taanaan akka cubbuutti deebinutti lakkaa'ama waan ta'eef. Egaati gaabbii gaafa gallu karaa sadiin gaabbii gala. Inni jalqabaa namni gaabbii galee jechuun yaada mataa isaa keessatti yaaduudhaan ofitti himuudhaan gaabbii gala. Kana jechuun namni jalqaba cubbuu raawwate, balleessaa raawwate, waan Waaqayyoon gaddisiise, wanta nama muufachiise hunda yaada qalbii isaa keessatti yaaduudhaan akka jalaa hin banne galmeeffatee barreeffatee bara jireenya kiyyaa hamma har'a jirutti maalan balleessee, maalan hojjedhee, maalan Waaqayyoon gaddisiise jedhee yaada qalbii isaatti yaaduudhaan namni gaabbii galaa jechuudha jalqaba. Balleessaa isaa sana ofirratti muruudhaan, ofirratti faraduudhaan kana balleessira. Kanaafuu deemee abbaa gaabbii kiyyatti cubbuu kiyya himachuun qaba jedhee sadarkaan jalqaba inni itti murteessu gaabbii galuu jedhama. Jalqaba namni osoo abbaa gaabbii bira hin deemin jalqaba of birattidha kan inni gaabbii galu. Eenyutti hima? Ofii isaatti hima jechuudha. Ofii keenyatti himuu qabna jalqaba. Waan balleessine, waan yakkine sana ofii keenyatti himuudhaan, of amansiisuudhaan cubbuu kana hojjedheera, balleesseera jennee yaada shakkii keessaa baanee kun hojiidhuma kiyya jennee ofirratti murteessuu qabaannaa jechuudha. Tokko. Lammaffaan immoo yaada cubbuu raawwachaa turree fi karaa adda addaatiin Waaqayyoon gaddisiisaa turre sana erga ofirratti murteessine ofirratti murreen booddee immoo kuni balleessaa kiyyadha jennee dhaqnee abbaa gaabbii keenyatti cubbuu keenya ton dhoksin itti himannaa jechuudha. Sadaffaan immoo badii fi balleessaa cubbuu raawwanne sana immoo abbaa gaabbii keenyatti himne ofii keenyatti himne irraa sadaffaa immoo Waaqayyotti himneetu badii kanan balleesse sin gaddisiise yakka raawwadhe yaa Waaqayyo ati qulqulluu akkuma taate ati na qulqulleessi dhiifama naa godhi jenneetu Waaqayyoon gaafannaa jechuudha. Akkuma qulqulluun Daawit faaruu 51 irratti ati na qulqulleessi ani cabbii caala maalan ta'a nan addaadha akkuma jedhe sana cubbuu keenya hunda yakka keenya hunda itti himuudhaan Waaqayyotti yeroo kadhannaa keenya dhiifama gaafannaa jechuudha. Sadarkaan gaabbiin itti raawwatamu kanneen kana sadan keessa darbuudhaan jechuudha. Erga qannoonaa nuu kenname sana sagadaan, gaabbiidhaan, kadhannaadhaan turreen booddee qannoonaa nuu kenname yookiin gaabbii nuu kenname gaafa xumuramne gara abbaa gaabbii keenyatti deemnee kadhannaa hiikamaa gaafannaa jechuudha. Isaanis kadhannaa hiikamaa nuu taasisanii Waaqayyoon cubbuu keerraa si haa hiiku kan qulqulloofte ta'e nuun jedhanii akka nuti qulqulloofnuuf Waaqayyoon nu kadhatu jechuudha. Egaa gaabbii galuu yoo baanne maali rakkoofsaa? Gaabbii galuu yoo baanne tokkoffaa Waaqayyo irraa fagaanna. Yaada keenyaan, ilaalcha keenyaan, hojii keenyaan, karoora keenya keessatti yeroodhaa yerootti cubbuu waan hojjennuuf cubbuun sun immoo deebitee maal nutti fiddi? Waaqayyo irraa nu fageessiti. Waaqayyo irraa fagaachaa akkuma deemnu abdii dhabna. Abdii mootummaa Waaqayyo argachuu dhabna. Jireenya bara baraa dhabna. Waaqayyo irraa fagaannaa. Cubbuun keenya immoo du'a nutti fiddi. Akka nuti kan Waaqayyo hin taane nu taasisti jechuudha cubbuun.
Gaafa sana immoo cubbuun nuti raawwannu humnoota hafuurota hamoo fi kufoo kan ta'an kaleessa Addaamii fi Hewaaniin gannata keessaatii kan baasan gara keenyatti dhufanii jireenya foonii fi lubbuu keenya irratti dhiibbaa akka isaan gaggeessan gargaarsa taasisti. Maaltu cubbuun? Gaafa nuti cubbuu hojjechaa deemnu, cubbuu wajjiniin gaafa nuti wal baraa deemnu, hafuuronni hamoonni foon keenyaa fi dhiiga keenya keessa dhokatanii taa'uu jalqabu. Ammuma nuti cubbuu hojjechaa deemnu, ammuma nuti Waaqayyo irraa fagaannu immoo hafuuronni hamoonni foon keenyaa fi dhiiga keenya irraatii ka'anii lubbuu keenya irra qubatan. Lubbuu keenya irra qubatan jechuun lubbuun keenya cinqamaa fi dhiphina gara sadarkaa du'aatti deemaa jirti jechuudha. Abdii kutannaa keessa gallaa, karaa garaagaraatiin amantiitti shakkii godhannaa, waan gaariirraa fagaannaa, abdii kunnee yeroo hunda du'a hawwii keessa galla jechuudha. Gaafa maal ta'e hafuurri hamaan kunii fi cubbuun kun baay'atee hafuurichi hamaan foonii fi dhiiga keenya irraa ka'ee lubbuu keenya irra gaafa hafuura hamaa lubbuu keenya irra qubatee fuudhee gara si'olii fi dukkana bara baraatti geessuudhaaf yaadee karoorfatee gara keenyatti dhufe kan ammoo lubbuu keenya irraa addaan baasuudhaaf sagada kadhannaa yeroo hunda boo'icha fooniif dhiiga Waaqayyoo fudhachuun gargaarsa taasisuudhaan lubbuu keenya irraa addaan baasuu qaban. Sadarkaa jalqabaatti hafuurri hamaan lubbuu namaa qabate kun gaafa nuti gaabbii gallu, gaafa nuti sagannu fi kadhannu, fooniif dhiiga Waaqayyootti gaafa dhiyaanne nuti fudhannu gargaarsa humna Waaqayyoo fi hafuura qulqulluutiin, gargaarsa gaabbitiin, gargaarsa kadhannaatiin, gargaarsa sagadaa fi fooniif dhiiga Waaqayyootiin lubbuu keenya gallakkisee fooniif dhiiga keenya irratti deebi'aa jechuudha. Malee guutumaa guututti jireenya keessaa keenyaatii gallakkisee atattamaan hin ba'u. Lubbuurra kan ture sana gadhiisisnee gara fooniif dhiigatti akka inni deebi'u gochuudhaaf kadhannaan kunii fi saganni wantoonni silaan makaasne kun murteessadha jechuudha. Isaan booda gaafa nuti sagada kanaan kadhannaa kanaan jabaannee hafuurichi hidhamee lubbuu keenya keessaa ba'ee fooniif dhiiga irratti gaafa deebi'u hafuura foonii fi dhiiga keenya irratti deebi'ee bakka godhatee taa'ee kan ammoo gallakkisiisuudhaaf ammas itti fufnee gaafa humna Waaqayyoo fi gargaarsa Waaqayyoo gaafannee gargaarsa fi jaalala Waaqayyootii sagada keenya itti fufnu qaama keenya foonii fi lubbuu keenya keessaa bahee hafuurichi eessatti darbatama? Gara si'oliitti darbatama, gara si'oliitti hidhama jechuudha. Kanaaf saganni kadhannaan gaabbiin kan nu barbaachisuuf kanaafidha jechuudha. Kanaaf kanarratti jabaannee kadhachuu fi sagaduun barbaachisaadha jechuudha. Egaati abbootiin gaabbii keenya gaabbii fi qannoonaa gaafa nuu kennan, gaabbii yookiin qannoonaa gaafa nuu kennan ammana sagadi nuun jedhu malee akkanatti sagadi, ammana sagadi, akkana jechaa sagadi nuun jedhan. Sababi isaas akkuma jalqaba kaasne baramaadha jedhanii waan yaadaniif. Egaati gaabbii gaafa gallu callisnee uma kufnee kaanamu maal jechaa saganna? Eessatti sagaduu qabna kan jedhuu fi yoom sagaduu qabna kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Jalqaba irratti namni qannoonaa yookiin gaabbii abbaa gaabbii isaarraatii erga fudhatee saganni sagadamu kun sagada gaabbii jedhama. Yeroo hundaa yoo danda'ame fedha Waaqayyoo ta'e mana kiristaanaatti yoo sagannu nyaata dura yoo kan sagannu ta'e kadhannaa wajjinii fi kadhannaan dura yookiin kadhannaatiin booda kan sagannu yoo ta'e kadhati keenya kun saganni keenya kun fudhatama argata. Guyyootiin gizitii jedhaman saganni gaabbii kan itti sagadame gaafa guyyaa 12 hangafa ergamootaa qulqulluu Mikaa'elii, gaafa guyyaa 21 ayyaana haadha keenya dubaroo Maariyaam, gaafa 29 ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, qadaamee fi sanbata akkasuma guyyoota ayyaanota waggaa taabonni ba'uu irraati kan hafe sagada gaabbii kana sagaduu ni dandeenya jechuudha. Guyyootaan gizitii jedhaman kana garuu hin sagadamanii jechuudha. Guyyootaan gizitii kana hin sagadaman taanan guyyoota hin saganne kana immoo guyyoota biraatti bakka buufnee itti daballee sagannaa jechuudha. Kanaafuu gaafa sagannu immoo sagada gaabbii kana nyaata dura mana kiristaanatti yookiin iddoo kadhannaa keenyatti yoo kunillee hin danda'amne ta'e bakkuma jirutti yaada fi qalbii keenya sassaabbannee cubbuu keenya yaadachaa Waaqayyoon dhiifama gaafachuudhaaf kufnee kaanee ni saganna jechuudha. Gaafa kufnee kaanee sagannu kana immoo qaama keenya guutuudhaan harka keenyaan
lamaaniin lafa tuqnee hadda keenyaatiin lafa tuqnee jilba keenyaatiin lafa tuqnee sagada gaabbii kana sagannaa jechuudha. Sababi isaa dhiifama Waaqayyoon gaafachaa jirra waan ta'eef. Ati natti araarami, dhiifama naaf godhi jenneetu kan nuti sagannu. Sagada gaabbii kana keessatti murtaa'aadhaan kana qofa jettanii sagaddu jedhamee kan barreeffamee fi kan daangeffamee jiru. Yaa Waaqayyo ati natti araarami, ati dhiifama naaf godhi, cubbuu kiyya naaf dhiisi jennee yommuu kadhannaa keenya keessattis ta'e sagada keessatti hirmaannu jechoonni kun hundi gaabbuu keenya kan agarsiisanii fi gara Waaqayyootti deebuu keenya kan agarsiisan waan ta'eef hamma nuu danda'ame hunda carraa jirutti fayyadamnee Waaqayyoon dhiifama gaafachuudhaaf jechoota kana jechaa sagaduu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf karaa laayisoon Kiristoos, karaa laayisoon Amaanu'eel, karaa laayisoon Yesuus, karaa laayisoon Tisbuuxaa, karaa laayisoon jechoonni jedhaman kun mana kiristaanaa keenya keessatti dhiifama naaf godhi, nuuf araarami, natti araarame jechoota jedhan bakka waan bu'aniif yeroo hundatti fayyadamnaa jechuudha. Yeroo 41 yommuu sagannutti yeroo 12 yaa Kiristoos na fayyisi jennee sagadaa akkasumallee haadha kee dubaroo maaramiidhaaf jedhiiti na fayyisi jennee yeroo 12 karaa laayisoon jechaa sagaduu dandeenya yookiin maaloo na fayyisi Kiristoos jechaa yeroo 12 saganna walitti 36 ta'eera. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos yommuu fannoorra ooletti mismaarota 5 Saadoor, Alaadoor, Daanaat, Adeeraa, Roodaas kan jedhamanii qaamonni isaa 5 kan waraannaman yaadachaa Saadoor, Alaadoor, Daanaat, Adeeraa, Roodaas jechaa sagaduu dandeenya. Walitti 36 fi 5 walitti 41 ta'a jechuudha. Kanaa ol immoo saganni gaabbii keenya gaafa nuu kennamu maaloo nu fayyisi Kiristoos jechaa otoo hin daangessi sagaduu dandeenya. Jechaa maaloo na fayyisi Amaanu'eel, maaloo na fayyisi Kiristoos, maaramiidhaaf jedhiiti ati na fayyisi, qulqulluu Mikaa'eliidhaaf jedhi na fayyisi, qulqulluu Gabreeliidhaaf jedhi na fayyisi, qulqulluu Rufaa'eliidhaaf jedhi na fayyisi jechaa maqaa qulqullootaaf wareegamtootaa waama sagaduu ni dandeenya jechuudha. Saganni kun maal jedhama? Sagada gaabbii jedhama. Sababii isaayyuu fayyina, dhiifama, haraara kan keessatti kadhatamu waan ta'eef. Maaloo ati natti araarami, maaramiidhaaf jedhi naaf dhiisi, qulqulluu Mikaa'eliidhaaf jedhi naa dhiisi, qulqulluu Mikaa'eliidhaaf jedhi natti araarami jechaa sagaduu ni dandeenya jechuudha. Malee akkanumatti kufnee kaanee otoo homaa hin dubbatin lakkoofsa qofa kan lakkaa'aa sagannu osoo hin ta'in maqaawwan Waaqayyoo kana waamaa dhiifama gaafachaa sagaduutu nurra jiraata jechuudha. Maaloo na fayyisi Kiristoos, maaloo naaf dhiisi Kiristoos, dubaroo maaramiidhaaf jedhi na fayyisi Kiristoos, qulqulluu Mikaa'eliidhaaf jedhi na fayyisi Kiristoos fi kanneen kana fakkaatan maqaa qulqullootaaf wareegamtoota waamaa kanaa ol amma dandeenyu sagaduu dandeenya jechuudha. Abbootiin keenya yommuu sagadani qaamni isaanii hanga lafee isaaniitti maxxanutti, qaamni isaanii hanga madaahutti kufanii sagaduudhaan dhiifama Waaqayyoon kadhachaa ni sagadu jechuudha. Nutis fakkeenya kanaatiin sagada kana raawwachuudhaan dhiifama Waaqayyoo irraa arganne gara Waaqayyootti deebi'uudhaaf, Waaqayyoos gara keenyatti akka deebi'uuf, cubbuun keenya akka nurraa haqamuuf, akka nutti yaadatamneef, akka nurraa baduuf, nutis bilisummaa akka argannuuf, fayyina akka argannuuf jabaannee maal goona ni kadhanna jechuudha. Waaqayyoos kadhannaa keenya, sagada keenya, tsoomii keenya, dadhabbii keenya kana hunda ilaaluudhaan, madaaluudhaan abbaa dhiifamaa waan ta'eef ani cubbuun jibba malee cubbamaa hin jibbu. Warreen ba'aan keessan isinitti ulfaate gara kiyyatti koottaa ba'aa keessan irraa, dadhabbii keessan irraa isinin boqochiisa jedhee boqonnaa bara baraatti akkuma wangeela Maatiyos boqonnaa 11:28 irratti waadaa nuu galeen nu waamen gaafa nuti sagannee kadhannee gaabbii gallee waan balleessinetti gaabbinee dhiifama gaafannu innis nu boqochiisa jechuudha. Sana hin taane taanan hojiileen nuti hojjennu, tajaajilli nuti tajaajillu, aarsaan nuti kaffallu hundi gaabbii of keessaa hin qabu taanan fudhatama hin argatu jechuudha. Kiristaana tokkoof hojii jalqabaa fi gara Waaqayyootti kan isa dhiyeessuu danda'u hijoo kan ta'e tajaajila afuuraa keessatti kan ramadaman keessaa tajaajilli jalqabaa gaabbii galuudha jechuudha. Gaabbii galuudha. Gara Waaqayyootti deebi'uudha. Yeroo hunda nama akka laphee koo Daawitin argadhe jedhee Waaqayyoo yeroo hunda kan inni dubbate
daawitiif ragaa ba'uuf waan balleessetti waan yakketti yeroo hunda daawit guyyaa guyyaadhaan gaabbii waan galuuf dhiifama naa godhi ati natti araarami cubbuu kiyya natti yaadatin ani cabbii caala nan qulqullaa ati na qulqulleessi ati na dhiki ati na miici jedhee yeroo hunda jiruu fi jireenya isaa keessatti waan balleessee fi waan gaddisiise hundaaf dhiifama gaafachaa waan ooluuf waan gara waaqayyotti deebuuf waaqayyos araaraa fi dhiifamaan gara isaatti deebi'ee yaada garaa isaa hundaa isaaf raawwataa jechuudha. Nuus akkuma kana yaadni garaa keenya akka nu raawwatamuuf dhiifama cubbuu akka argachuu dandeenyuuf gara waaqayyotti deebinee cubbuu keenya amannee lubatti cubbuu keenya amannee waaqayyoon immoo dhiifama gaafachuudhaan waaqayyotti araaramu waaqayyos akka nutti araaramu taasisuun barbaachisaadha. Otoo waaqayyoon nutti hin araaramin osoo waaqayyoon dhiifama nuuf hin godhin hojiileen nuti hojjennu hojiileen nuti raawwannu sochiileen afuuraa nuti taasisnu hundi waaqayyo biratti fudhatama akka hin arganne kan nu jalaa taasisan keessaa tokko gaabbii galuu dadhabuudha jechuudha. Fakkeenyaaf siin jechuudha mana namaa deemtanii nama sanaa walitti muufattanii otoo jirtanuu amma barbaade kennaa bareedaa nama sanaaf yoo isin dhiyeessitan namni isin walitti muufattan sun yoo hin araaramin yoo dhiifama hin gaafatin kennaa isin kennitaniif sanatti gammadee isinirraa fudhachuu hin danda'u. Yookiin balbala isinitti gaccufata yookiin sinariyaa yookiin jechaamaa isinitti darbata inumaatu cubbuu biraa keessa akka seentaniif akka isa seensistan taasisaa jechuudha. Malee nagoyyomsuudhaaf kana naa fidee dhufee nagoyyomsuudhaaf yookiin waan inni jedhu laaluudhaaf kana fidee dhufee jedheetu yaada addaatti tilmaama keessa gala malee ana jaalate jaalala kiyyaaf kennaa kana naaf dhiyeesse jedhee namni sun yaadee kennaa sana gammachuudhaan nurraa fudhachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu nama tokkoof kennaa jaalalaa dhiyeessuudhaan dursa balleessaa keenya hamannee dhiifama gaafannee walitti araaramnee jaalalli yoo jiraate namni sunis kennaa nuti dhiyeessinu jaalalaan nurraa fudhata jechuudha. Kanaafuu akkasuma waaqayyottis dursinee hojiilee afuuraa hojjennu kennaa afuuraa dhiyeessinu tajaajillu hunda dursa kadhannaan gaabbiin murteessaa waan ta'eef iyyuu gaabbiidhaan gara waaqayyotti deebinee qalbii keenya jijjiirrannee waaqayyotti araaramnee waaqayyos nutti araaramee kennaan afuuraa kadhannaan keenya saganni keenya tajaajilli keenya hojiileen afuuraa keenya hundi fuula waaqayyotti fudhatama argachuu akka danda'uu fi waaqayyoon hunda keenya nu haa gargaaru nama gaabbii galee fooniif dhiiga isaa fudhatee mootummaa isaadhaaf qophaa'u uumaan keenya sillaaseen hunda keenya nu haa taasisu yeroo biraa immoo barnoota biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan tura. Wasbaata Egzaabeer.